Waanuma hajaa tee taate diqqoo guddoo Rabbi sii haa guutu. Waan Rabbiin hin yaachifneen Rabbi si hin yaachisin. Ba'aa sitti jiru, ka mataa keetirra jiru, ka lukaa harka dugda keetirra jiru, Rabbi sirraa lafa haa kaahu bi'iznillaahi ilkariim. Yaa obboleessa kiyya, wallaahi ana dura Rabbi si haa milkeessu. Ani milkii tee barbaadaa, ati milkii tiyya barbaaddaa, Rabbi si haa milkeessu. Wanni Rabbi khayriidha jedhee qabu hulaa tee haa dhadhooftu bi'iznillaahi ilkariim. Barri gaddaa gadadoo ka gaddeemsaa hiyyummaa daalachummaa bara qara tare haa ta'u bi'iznillaahi ilkariim. Gabrummaa sitti jirtu. Ta hidda mataa lukaa si qabattee sitti jirtu. Ka as deemii achi deemii namni si ajaju. Iznii Rabbiitiin. Bara kana malee bara kana malee uff iznii Rabbiitiin sirraa haa deemtu bi'iznillaahi ilkariim. Yaa ka wayta kennatu bakka itti kennettuu fi akka itti kennitu beeytee ta si awwaatan Rabbii awwaattu. Rabbi si haa awwaatu. Rabbi si haa awwaatu. Awwaannaan tee haa toltu. Yaaminsi tole awwaannaa tolche. Ati yaamamnaan awwaatte. Ati yaamamnaan awwaattee wayta ati yaamtu Rabbi si jalaa haa dhagahu bi'iznillaahi ilkariim. Yaa nama du'aa'iitu nutti deeffatte nama nu seetee. Waan xalaazimaa fi falfalli namni sittiin deemu sihii fala nama sitti deemu ammoo falfala haa ta'u bi'iznillaahi ilkariim. Milkiin Rabbi irraa sii haa muramtu. Tikeettii jaalalaa, ka milkaa'inaa, ta imaaninaa, ta guddinaa Rabbi sii haa milkaa'u. Bara kana malee hin xiqqaatin, bara kana malee hin zollomamin. Mazluuma ati, ee wallaahi ati mazluuma. Rabbii mazluumaa dhaabatu sii haa dhaabatu yaa ukhti yaa akhi. Tumsa kee Rabbi haa ta'u. Warra sitti tumse Rabbi isaanirratti haa tumsu bi'iznillaahi ilkariim. Humna kee jabaa Rabbi haa ta'u. Ta heerumte falfalaan dhamaasanii jaarsa jalaa baasanii, ka fuudhe falfalaan dhamaasanii jaartii biraa baasanii, iznii Rabbiitiin namni si dhamaase sun haa dhamamu biizni kariim. E wallaah alcaziim yoo qajeelumni isaa jiraate Rabbi isa haa qajeelchu. Daddafati tawbatee luka kee jala dhufee aboo ana sitti balleesse haa jedhu biiznillaahi ilkariim. Gaafa inni dhufe ammoo gaafa namni waa si godhe Rabbii jedhi na si balleesse ana sin jedhe dhiisiif homaa wanni ati Rabbi irraa argatu milkiidha inshaa Allah. Nami xalaazimaa sihrii nama dalagu takkaa jiruu isaa keessatti hayaata isaa keessatti irratti hin arganne. Ballamni isaa jahannamiin ta'uu hin beeka. Haga jiru wayi achi qara'anii natti quraana qara'anii na qabanii jechaa hin beeka. Nama duniyaa teesse dhooggate Rabbi irraa si haa fuudhu. Nama keessaa ka sihrii itti godhan nama irraa ajjeesantu jira. Ka dhiirsa jalaa baasantu jira. Ka duniyaa harkaa baraaxansantu jira. Ka jiruu isaa duraa duuba isii wallaalchisantu jira. Iznii Rabbiitiin namni jiruu namaa hinaafee saharee jiruu namaa keessaa nama baasu jiruu namaa keessaa namummaa keessaa Rabbiin isa haa baasu biiznillaahi ilkariim. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.